المبودة سالين جوغرا دانيل دالتان غودين واللغة بها آنا لمو كان إجسا منبروم سال لمو غليلا تباناتي غافا وغادق دامو غوتو كتا كتا لما فاتو موري واتو قلبينو هاتي دانيل غافا دايو ماسا حافاف بالا فناني واوالي تسوبو جالتو فانا أباسا دي هجي أبانسا تنجراتو كان وان سبيلا إراج وراتي برنوتا فيزيكسين كوبامي واكالكو إيغل فازرين درو مدرين كاسي هجي Oji sibila kanarati durma jolum masati kasi kanarati wa angunda tefi wane nojete nugudises wane nojete nujrachisature oji makanature tokafa kanara kankayani isaberanola ilala nola wa julen tapaf oligadi demanili anisaberati indemo kuni kaumsa sajal kabana ftejrachula itansuda ni kaumsa inni adadan wane nojitature sanara kae Ugafan barum sakojin walbera kabadu fu, enini akadat neto desa dufu suni barum sakojin gafu walbera kabadu fu scientifici dani chuda, bifa arawati moderni dani gafu walbera kabadu fu scientifici sasun tokota dufa, achi boda kanchalu da chalat fiziksi timatane kalaka kanafakani sadarka kanaragu. Daniel Killian Sarajir to Kantam Sasakalati Studio Tikiti Kan Hangamitra Shantama Tamsas to Kesasene, Mobile Kenya, FMs at Detamisagal to Kato Korabufani, a Gefan, FM Shubomale, FM Wireless Transmitter, Kalakusa Mirkanifani. Simple Wireless FM Transmitter, Edama Megairzis at Detamisagal to Kato Korati, FM, a Madistansi Murasati, Kane Transmit Guchula and Dolachula. Femi sadeta misagal tu kata ko range gababa kana kesati thamsasa raka jerutti da very baye simple da battery lamarati 1.5 volt 1.5 volt 3 volt yelechula 3 volt 3 volt le baye salpar kana fi omnishenitin transmit yigotu one transistor fm transmitter yirakun ibsa barbaacha mobile charge gochuf bakke ibsan jiru demun dirqamamiti misha anisama disisu dc voltage producer cancer rumman sa harka sadde tamamirkana kan takana anisnan kudanna ne volti kudala majechun wati sham madisisu kalaqa daniel isalam mafataati fuzzi dc producerin kone manuali da chula arkan kan anisunu volti amma volti kudala mat produce kongo chula ndawula chula 5 watt chula lagoni tobya ke sejirani bishan bayen fakenya fu bishan finchan fayi makasitu umna male faida male la fatna mawala kun turbine systemin asratti hidame 1 kilowatt 10 kilowatt kana produce kongo demu ojetamu ndanda chula kana ratti na kan kunu ma kunu application prototype 80% wanta qabata mara nagar si sedachu daniel qatalen ganama sibilota walke setate pampi bishani hojjete wallolan studio saseni fakkese turbine saddet qama lagen qe kenyas oiru misom semale hindar bujechisise nazar badan meter pampi bishan darbachu kandendochu dagara walite nikun aske sette centrifuge system kan jiram jiram physics ke set kan barane chuda centrifuge kan jiram kuni gara interi gara kesa ingasha kara dida kanmo indar betachu harkan kudan fo amaru cancel bise daniel mesha fo atatu kan yero fumne kusatu humne ibsan hojjetu kalaqi namni harka mirgan hojjetu ste bitan fayedemu hirrakatu meshi chi full draft dubati fo ani mara Buhailu baye chan barsisan university science of technology adama fitigafataman wirtu misoma entrepreneurship kalaqtota ogumman de garre fedi gaba qoranne milke sufni hojjenna jalan yahannes no jira olu ni danda kanjeru technicalisa koren ni jira koren yadasnet diatu irratte ojjatet yadasna kecim dekarsani gona fi kabramo yahannesune gaba ni qabata kanjeru gara market analysis sat irattes dekarsani gona fi fi in sadafan mo finance sa wakami alettin budgeta sa alettin qarshi wonasane oji rorchuf argato akami feasibility kanjeruse nila alla fi jechuna isa kana la alla fi gara kana sadane niyo yada gari ta eyo argame
deeggarsa adda addaa ni goona jechuudha. Dr. Taasisaa Kabaan ministeera saayinsii fi teknooloojiitti kan daayireektara olaanaa cehumsaa fi misooma teknooloojii ta'anii amma hoogganaa ejensii saayinsii fi teknooloojii oromiyaa ta'uun hojjetan ijoollee akkasii kutaa gadii qarree baasaa mana barumsaa kalaqa adda taalent iskuul buraayuutti ijaaruuf kaane jedhu. Ijoollee dandeettii addaa qabanii adda ta'anii kan waa kalaquu danda'an isaaniif mana barumsaa adda buraayyuu irratti lafi fudhatame dizaayiniin isaa madhumaa jira hojjetamaa jira. Ijoolleen kun isa booda achuma bulu manni yaalii isaaniis achuma keessa taa'a. Ijoollee kana kan deeggaranis barsiisota isaaniis biyyattii keessaati namoota sammuu gaarii qaban dandeettii gaarii qaban kan jedhaman walitti qabamanii akka isaan ijoollee kana gargaaranii dandeettii ijoollee kanaan biyyattiinis gargaaramtee sabichis gargaaramu gochuudhaafi karaa ministeera saayinsii fi teeknooloojii ni kun irratti.